Egaa hordoftoota guyyaarraa jechuudha qophiin cidhaa jalqabameetoo jira jechuudha. Shunkurtiinis murameera akkasumallee sangaan illee qalameetoo jira jechuudha. Wanti hundumtiyyuu xumurameetoo jira jechuudha. Amma waxii hojjettuunis dhufteetoo jirti jechuudha. Haala kanadhaan distii ishii qopheeffatteetoo jirti kun akkattidhaanii sosochoosaa jirti jechuudha. Baasii bobaan ishii mul'ata dhiifama godhaa fi kaasiniin jechuun jaaladha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan jajjabeessaa kaaqima mochee mana madaamii. Sin malee nama guddisu hin jiru yeroo baay'ee miti kan hin akkana siniin jechaa jechuudha. Egaa akkuma beekamu sapiraayisii qabdu siniin jenne turre jechuudha. Inni kunis immoo obboleessa keenya Abiraamidhaan dhiphina keessaa baasuudhaaf jechuudha. Fuunee baanee akka jiru sinitti himnee jira jechuudha. Sukkuumas akka jiru jechuudha. Maal dhabdee jechaan akka jiru argitanitti miti dhungachaa jirra bakka haala garaagaraadhaan jechuudha. Misaallee affeerreetoo jirra jechuudha. Shaaworiillee galchine jechuudha. Baasiliinidhaan miila isaa kana ishitti goone sukkuumne jechuudha. Akka inni rafuudhaaf raffisneetoo jirra jechuudha. Haala kanadhaan jechuudha. Sanitti mina ajaa'ibdii ana dhugaan siniin jedha hordoftoota kun hundimeeyyuu diraamaadha jechuudha. Shaqqalaa sadhan bittu doolaara isa kanadhame. Amma sapiraayizii nuti qabnu suni ermeellaan qalabatii bittee akka ishiin kuruftuu deemtee ni beenna jechuudha. Sanarraan kan ka'e jechuudha bakkee diikoorii sanaa wayii dhaqaniitu jechuudha. Abiraan oodhu ittiin maali jedhan hodhuutii natti kaayii ani si dhabuu hin barbaadu jettiin jechuudha. Maaliif jennaan kaleessa muuziqaa irratti argitanitti mitire liwudedikii maalidhaa naadhaa bade mallishaan jettee waan akkasitee sin jaaladha deebisee waan akkasii jetteetti nuti jirti waan ta'eefi qalabatii yeroo darbeetti hin godhamne waan ta'eefi egaa yookiin har'a yookiin boru itti godhama jechuudha. Itti godhama sana booddee isaan sun buchulloota saroonni jechuudha. Jechaa harka ishee asii achi mammaraa jechuudha. Waan argite tokko isaa hin dhufti jechuudha. Garuu jechuudha baazawyaa amma kana gadi bu'anii amma kana saba fuulduratti jibbamanii amma kana haadhaaf abbaa ofii tuffachiisuurraa doolaarri yoo hafe wayyu qulqullummaa asirratti immoo kinoo qimoomeen jechuudha. Sinan jaaladha itti sin dhungachaa jirti jechuudha. I love you jedhaani innaa jechuudha. Yoo hafe wayyuu hin jedhame yoo karaa qajeelina hojjetanii yoo waan bareedaa hojjetanii yoo haadha manaa ofii gammachiisanii dhala ofii gammachiisanii silaa jireenyi biyya lafaa kana gabaabduudha. Har'a duunee boru duunee hin beennu ramnee kaanee silaa hin beennu waanuma bareedaa ta'ee mee yoo hojjenne maal qabame ani sammuu keessatti jechuudhaan akka hordoftuu tokkootti waa baay'ee yaada jechuudha. Dhaloota kanaaf dhugaan sin jedha dhaloota kana arfaniidhaa fi waa baay'ee yaada jechuudha. Abiraam fi miti Abiraamii bakka gowwuu waan ta'e chillatii wayii ta'eera uumaan beeku ni daba miccirama kana hin beeku baasawee jechuudha. Na jaritti sadaanii waa baay'ee sodaachaaf jira. Kana sana hidhee isinitti himuu hin danda'u. Waa'ee hidhamuu isaanii waa'ee kasasamuu isaanii miti. Yeroo tokko hin dallana uumaan isiniin jechuun jaalladha. Maaliif isaan asii yoo fakkeessan jechuudha. Asii yoo hagubattuu haa cincoftuu yeroo hundumaa gootinnatiin itti dhagahamaa yeroo hundumayyuu jabinnatiin itti dhagahamaa jabinnatii ishee harkaa fuunee kubbifneetu maachuu keenyatti agarsiisna bakka eenyummaa keenyatti agarsiisna jedhanii hojii kana hojjechuu danda'u jechuudha. Garuu ishiin kallattii deemtuun malaammaltummaan beektu roottaan jechuudha. Xiiqummaa qabdi. Xiiqummaan ishii immoo karaa ittiin jireenyi ishii jijjiiramu karaa ittiin manni ishii deebi'u barbaaddee yeroo tokko immoo maal ta'a harkaa bahee qajeela jechuudha. Sinii galee dartee sin dhiistu ishiinis jechuudha. Kanadha malee jechuudha daba biraa hin qabdu. Dubartii gaariidha. Dubartii garaa namaa laaftuudha. Dubartii namaaf yaadduudha. Amma danda'amaa ta'ee dubartii nama gargaartudha jechuudha. Simmee jechuudha huccuu sattiin bishaan waan nyaatanii dhaloota bitattanii hin deemnedha. Amma dhuguma jechuudha
maal soorumti kun eessaa dhufeme guyyaa tokko keessatti algaa birri 20,000 kireeffattanii halkan tokko bultu jechuudha. Halkan sadiitti abbaan tokko 60,000 jechuudha. Eenyu gowwoomsitu? Nu gowwoomsitu moo sin caala beenna nuti. Dhugaa sin caala beenna waan hundumayyuu jechuudha. Hoduuwwan asirraa hiniyyina wat hin jedhinaach. Amma achi gaanii dacha'u. Yookiin ganama deemaniyyuu danda'ume. Achi gaanii dacha'aniitu maal godhuu viidiyoo isaanii tursiisanii guyyaa 2-3tti gadi gallakkisu jechuudha. Sana booddee kinoo har'a galleedhu jechuudha. Har'a galleedhu deebi'aniyyuu meegalanii jechuudha. Inni diraamaa keessanii achumatti nutis amma sinirraa beenneetoo jirra jechuudha. Barreetoo jirra jechuudha. Abiraam immoo jechuudha. Abbaa kee jechuudha. Karaa salphinaarra dhaabde siyaa salphisuun jedhe habaarsaa jechuudha. Namni muluun jechuudha. Dheengaddas akkasitti dhahanii ruutaa taasawanii mucaan koo waan gaariidha. Nama gaariidha. Homaa tokkoyyuu hin beeku. Mucaa itti agarsiisi. Mucaa maaliif arguu dhoowwitte jedhanii sassaan akkasitti dubbatan hundumayyuu namni irraa kukkutee jechuudha. Abbaa kee irratti jechuudha geeraraa jira jechuudha. Kanumti amma sammuudhuma keessa kanuma keeyyattee jechuudha. Kanuma bulfattee jechuudha. Yoo dhuma fageessitee yaadde maal qabama? Amma maal qaban jedhe? Akka ruusii kana sinaaf filuun jedha baarsa. Sinaaf filuun jedhe jechuudha. Namittuma sana immoo jechuudha. Ishuma soqolattee baate sana jechuudha. Dhugaa bira jiraatanii jechuudha. Bakka isheen soqolattee deemtu wayiitti jechuudha. Wayii waraananii. Isa dhugaa siniin jedhe. An dubartii an dhura mul'ifattuu fi dubartii sarbaa mul'ifattu jechuudha. Dhugaa otoo bakka eeyyamni wayinaaf kenname jechuudha. Waraane akkatti natti tolu jechuudha. Maaliin dhamee yoo dhoof kannee innaa sabskiraabii naa godhaa bakka kanumadha viidiyoon.